Ba gara inni na qajeele. Ishi dhaggeeffattoota, ishi daawwattoota keenya, kuni garee diraamaa Gaadaa'oo Lattuun Tartaaminti irraa isinii darbaa jirudha. Amma tapha tokko isinii qabannee dhiyaannee jirra. Innis kinoo muuziqaa nu harkatti argaa jirtu. Tapha dorgommii nyaataa kana amma dhumaatti yoo nu hordoftan baay'ee ittiin bashannantu, baay'ee ittiin nu bu'aaruu dandeessu. Kanaaf yuutuubii keenya jalqaba sabiskiraayibii akka nu gootan jaalala guddaan isin gaafanna. Jalqaba yuutuubii keenya sabiskiraayib, laayik, sheer nuuf godhaa isiniin jenna. Kanaaf amma dorgommii keenyatti seenuuf jenna. Daabboon jira, muuziin qophaa'eera. Eenyutu daabboo muuzii kana fixee kana fudhata kan jedhudha. Anaaf fudhata. Kuni baay'ee cimaadha nyaata irratti. Anaaf fudhata. Bakkee. Ani murteesseera dhis. Ilaalla sadii. Ela na dura fudhattu. Ela na dura fudhattu. Ani si miti isa sodaachaa jira. Mo'uun qaba. Si mo'u. Ilaalla gaa. Ani si mo'ee addunyaa kana irratti waan addaa galmeessuun qaba. Maqaa biyya keenya. Nyaata kanaan Nyaata kanaanidha addunyaa Nyaata. irratti riikardii gahee kottaa jechuudha. kutuun qaba. Ha? Kutuun qaba. Eeshi bakka akkas goona. Amma gaa lakkaawwanna. Daarikteerri keenya nuuf haa lakkaa'u miti. Eeyyee. Qoy qoy. Ehee. Na muddame. Muddamte qoy. Daarikteerri keenya tokko jalqabuuf tokkoof lama sadii nuun jedha. Gaaficha hin jalqabnaa jechuudha. Qophaa'e kamaa. Qophaa'eera ni. Qophaa'an jirtu. Jedhi qophaa'eera. Ma. Adaraa inni Maal gubbaan kun akka nu moone. Garuu jechuudha. Nan Garuu eega. akka gotta gujifadhattee qola wajjin nyaatte akka nu dhabu. Rakkoon qabu. Ishi daawwattoota keenya. Ishi daawwattoota keenya, yuutuubii keenya kana sabiskiraayib dursa nu gootu, sabiskiraayib godhaatii sheer laayikii itti nuu dabala siniin jennaa. Sabni keenya itti fufuudhaaf jira, qophaa nu eegaa. Qoy qoy qoy. Hordoftoota keenya, like, share, subscribe jalqaba nu taasisa. Kanaaf amma dorgommii keenyatti seenuudhaaf jenna, eenyutu injifata kan jedhu asumarraa daawwachuu dandeessu. Daabboo tokkoo fi muuzii keenya tokko amma gaa ati qophaa ishii. Qophaa'eera. Gurbaan kun nu moosa waa hin oolle Maali beeki. numaa? Eh? Eessa dhufe? Eessa baasaati? Eeshi daarektarri keenya amma lakkoofsa nu lakkaa, gaafa inni sadi jedhe itti qabnaa jechuudha. Nu lakkaa. Tokko, lama, sadi. Ati jalqabi. Daabboo akkam? Tokkoffaa. Elaan kun malaan mala seena. Fuka fuka fuka. Awuy. Badduun baasa malee. አንደኛ tokkoffaa waan kana walii galla. Namoota. Maal godhe inni akkas ilaalan garuu nama waa nyaatu hin fakkaattu. Nama baay'ee naan jedha. Garuu nan nyaadha. Uy, gaarii isin yaadee bu jennu. Kana illee gashina. Daawwattoota keenya agartaniittu kunoo nama waan nyaanne fakkaateeti. Nu moo'ee jira obboleessi keenya kuni garuu isa kanatu nu moo'as jedhee ni yaade. Egaa. Sanuu qolashii fixe wajjin fixe daawwattoota keenya. Ani hirudha madeen eegee inni olma wajjin ela akka nama booyyeen waa caccabsee gashu caccabsee gashu. Maali garuu? Maqaa biyya keenyaan dhoofsise. Aha, rikeerdi galmeessite. Maal kanaan rikeerdii galmeessuun funyaaniin namaa uumune. Lakki biyyi keenya maqaa argatte. Ela rikeerdi galmeessuun kee yoo afaan dhiiste funyaan hin nyaatte. Malee Amma funyaanitti nyaatte. Amma funyaatti nyaatte garaan inni jiru jechuudha. Bayyees. Ara ara. Daawwattoota keenyaa kinoo namni kun haala bareedaa kanaan taphni kun xumuramee jira. Kinoo subscribe gootan subscribe gochuu baattanii nuti daabboo fi muuzii keenyaan jira jechaa jira Baqqalaani. Mitiree bay. Kanaaf iyyuu subscribe, like, share nuuf godhaa, galatooma. Lattuun qajeelaan gogu. Lattuu qajeelaa.